Shamarran gola madaamii dhaggeeffadhaa hundi keessanii gola madaamii keessatti mataa keessan gadi qabdanii warroonni hojjettanii mee viidiyoo kana gadi jedhaatii hundi keessanuu dhaggeeffadhaa sirriitti. Biyya Arabaa deemnee qabeenya horachuuf mana ijaarrachuuf waa hedduu godhachuuf nutu kan biyyaa baanu. Baay'een keenya garuu deebinee biyyee kan taanu. Egaa viidiyoon kun Yemadaam Qimam hunduma ilaallata. Qabeenyi biyya lafaa kanuma biyya lafaati. Kanarra nu xaarru, kanarra nu gubannu, kanarra nuti siqaayii keenya nyaannu nama tokkoof hafa. Baay'een keenya akkanatti yaadna. Egaa viidiyoo nanarra qabadhee dhufee viidiyoo shamara gola madaamii keessatti waggaa dheeraa hojjettan akkasumas immoo mana bakka tokkotti ijaarrattanii bakka tokkotti immoo ijaarrachuu xaartan waggaa 8 ol dabartanii kan 10 ol hojjettan qabeenyuma kana eenyudha jettaniiti isin kan wajjin xaartan na dhaggeeffadhaa. Har'aani haga natti dhaga'ame hanga keessi koo na cabe hanga sammuun koo maaliif jedhee gaafii na gaafatu bira ga'ee tanan viidiyoo kana isinii qabadhee dhufe. Egaa guyyaa har'aa obboleettii keenya tokkotu ollaa keenyaa boqate. Ishii awwaallee galle. Obboleettiin keenya kun eenyudha ishiin? Nama akkamiiti ishiin? Shamarree gola madaamii keessatti gubachaa baate. Shamarree biyya Arabaa hojjechaa baate. Shamarree jiruun fooyyeffadha jettee waggaa dheeraadhaaf afaan madaamitiin gola madaamiitti arrabsamaa turte. Egaa obboleettiin keenya kun erga gaa'ela godhattee waggaa tokko qofaadha. Waggaa tokko kana keessatti gaa'ela ijaarrattee hanga waggaa tokko qofaa qabeenya ishii kan biyya ormaatitti waggaa 10 xaarte, waggaa 10 gubatte, waggaa takka bichaa keessatti boqatte. Eessa dhaqxe? Itoophiyaa galte. Egaa guyyaa har'aa lubbuun ishee addunyaa kanarraa boqateera. Nullee hundi keenya yaanee ishee gaggeessinee gara mana keenyatti galleerra. Ammaani ofitti deebi'een gaafii of gaafadhe. Gaafii kanaaf immoo isiniifan dhiyeessaara. Warroota biyya Arabaa teessanii ani kana godhadhee amma kanan na hafee warroota immoo homaa hin qabu jettanii biyya Arabaatitti namaaf jiraattan. Sekendii takka keessatti kan dhabamtaniif gaafa sekendii takka keessatti dhabamtan achitti uummanni baay'ee yaa'ee singatee deebi'a. Namni sin wajjin deebi'u tokkollee hin jiru. Egaa obboleettiin keenya maal taatee duute jechuun keessa hin oolu. Obboleettiin keenya kan isheenitti boqatte tokkoffaa gola madaamii keessa yeroo hojjennutti dalagaa isaaniitiin jennee ni arganna kan baatiidhaan arganna san ilaallee fayyina keenya hin ilaallu. Onneen keenya rakkoo godhatti. Sombii keenya rakkoo godhata. Keemikaalli gola madaamii rakkoo nutti fida jennee hin yaadnu. Nuti kan yaadnu maallaqa baatiin argannu san qofa. Meeqa keessantu fayyaa keessan eeggachaara? Meeqa keessantu of eeggannoodhaan gola madaamii hojjechaara? Meeqa keessantu aarii malee oduu waa takka hin aariin, oduu waa takka hin ta'in gola madaamii keessatti dalagaartu? Guyyaa tokko keessatti gizee meeqa aartu? Guyyaa tokko keessatti gizee meeqa dadhabdu? Madaamiin gizee meeqa sin boochisti? Kan madaamii achaaf warri biyyaa gizee meeqa sammuu keessan jeeqa? Mee shamarri gola madaamii? Mee ani lakki gola madaamii ergan biyyaa bahe boqonnaadha nan hojjechaa jira boqonnaadha. Biyaansi mana sanuu dalagaan hin jiru yoo ta'e dhugaan sin hin jira sammuun nama dhiphachuun dhiisu jechuudha. Egaa obboleettiin keenya kun kan ishiin boqatte da'umsa irratti. Kanas rabbiin namatti fidin waaqayyoon namatti fidin da'umsa irratti boqatte onnee ishiititu dhufe. Onneen isii gizee biyya Arabaa jirtu san miidhamte. Sombi ishee gizee biyya Arabaa jiru san miidhame. Qabeenya hojii horatte magaalaa Qarsaa keessatti mana ishii dandeessanii ilaaltan ijoollee kan isheen ijaarratte. Magaalaa Sallaa keessatti mana ishee dandeessanii ilaaltan kan isheen ijaarratte. Kan hundumaa waggaa takka qofa keessa jiraatte dadhabbii waggaa 10 waggaa takka qofatti boqatte nama tokko dhiistee deemte. Eenyu dhiistee deemte? Abbaa warraa
kan itti heerumtisan. Jaalattanii jibbitanii kanarratti dadhabaa jirtan kan kanarra dhiiga keessan itti tufaa jirtan kana gaafa jireenyi keessan waa isinitti dhufee guyyaa takkatti kan singattanii deemtan. Kanaafuu shamarran keenya biyya arabaa hojjettan fayyaa keessan eeggadhaa. Kanan goradhaa sanan goradhattanii jireenya biyya lafaa qabeenya irraa hafaa saniif hin boo'inaa. Qabeenya irraa hafaa fayyaa ilma namaati. Fayyaa yoo qabaatte ati qabeenya guutuu qabda. Fayyaa yoo qabaatte ati waan tokko illee hin dhabdu. Fayyaa yoo qabaatte kan gola ormaatitti itti xaarte kan itti fayyadamtu. Yookaan immoo nama tokko dhiistee deemta. Yookaan maatii keetiif yookaan abbaa manaa keetiif yoo ilmoo qabaatte ijoollee keetiif itti dhiistee biraa deemta. Akka waan qabeenyi kun nu wajjin awwaallamu, akka waan qabeenyi kun nu wajjin deemu gola ormaa keessatti baay'een keenya guban. Ani dhugaa waa baay'een naa gale. Waa takka dhabee iyyoomee waan uffadhu dhabee daaree waan nyaadhu dhabee dheebodhee biddeen gurshaa takka yoo hin jiraadhe biyya abbaa kootii biyya kiyya keessatti boqonnaa argadhee yaada tokko malee dhibbuu tokko malee kan jiraadhu naaf wayya. Jireenya biyya lafaatii jettanii sammuu keessan hin dhiphisinaa. Waan tokko yoo godhattan kana itti dabaladha jettanii hin xaarinaa. Yoom akka keechaa deemamu hin beekamu. Yoom akka gattanii keessaa deemtan hin beektan. Hin dhiphatinaa dhugaan isinitti hima. Biyaansi erga biyyaa baatanii oxxee keessa seentan gaafa biyyatti galtan mana luukii 20 ijaarradhaati galaa biyya keessanitti. Kanarraa kanaaf waggaa 10 waggaas 6 wal dabartanii waggaa 10 waggaa 11 ijoolleen teessanii of miitu yaada sin baay'isinaa. Aarii sin baay'isinaa. Ijoolleen keenya gola madaamitii galan gaa'ila godhatanitti milkaa'an. Yookaan gaafa da'umsaa san boqotu. Yookaan immoo hagamoo donturiin sababaan xiqqoodhaan boqotu. Yookaan immoo iyyuu bashitannaa ta'u ni himamu. Warri biyya keessaa dhugaa isiniin jedha akka sammuun keessan xashii ta'u akka of wallaaltan sin godhu. Namni boqonnaa namaa kennu hin jiru. Isin immoo boqonnaa kana argachuuf ofii keessanii jabinna ofii ta'uu qabdu. Onnee keessanii jabinna ofii ta'uu qabdu. Wantoota gola madaamii keessatti isin miidhu kan booda rakkoo isinirraan gahu qaamni keessan, sombi keessan, kaleen keessan, mataan keessan keessattuu shamarri biyya arabaa maal dadhabdi beektu tokko kaleedha. Inni lammaffaan mataadha. Mee shamarran gola madaamii hojjettanii osoo mataan isin hin dhukkubin ooltanii warri bultan ana jedhaatii koomentii kiyya jalatti barreessaa. Hin jirtan hundi keessanuu mataa himattu. Egaa viidiyoo kana laayik sheer godhaa. Adaraa.